Qissaalee hedduuf keessaa qabdi. طيب، akkana jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa: والفجر، fajriin kakadhe. Rabbiin waan fadheen kakata. Fajri jechuun ifa ganamaa dukkana dhoosee dhufu saniin fajri jedhan. Fajri jechuun وهو وقت انفجار الظلمة jedhan. Yeroo dukkanti addaan dhoohaa, ifti dukkana addaan dhoosaa, addaan faaqaa akkasitti oguu deemtu san fajri jedhama jechuudha. طيب، saniin kakatee jira Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Namni gariin fajriin tuni fajrii awwala guyyaa muharramirraa illee, baatii muharramirraa illee jedhan. طيب، على كل حال fajru maratti dhiifnaa, ifa ganama subhii bariisaa dhufu san Rabbiin saniin kakate. والفجر، ifa bariisaa dukkana dhoosee dhufu saniin kakadhe. وليال عشر، halkanowwan kurnaniin kakadhe. Halkanowwan kurnan tuni kurnan Zulhijjaallee je'an. Guyyaa kurnan Zulhijjaa duraa kan nabiyyiin keenya عليه الصلاة والسلام: ما من أيام العمل الصالح فيها خير وأحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر الأول من شهر ذي الحجة. قالوا: ولا الجهاد يا رسول الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. Akkana jedhan. Kurnan tuni kurnan baatii hajjii, baatii ji'a Dhulhijjaa kan hajjii keessa godhan sanirraa kurnan duraati jedhan, waan caaloomina isiin qabduuf. Namni gariin kurnan boodaatillee jedhan Ramadaanarraa, gariin akkasumatti kurnan Muharramirraa illee jedhan, waa hedduu jedhan. طيب، walumaa galatti kurnan Dhulhijjaa irraa ta'e jennaan. طيب، وليال عشر، guyyoowwan kurnanii kakadhe. Rabbiin gaa waan caaloomina isin qabduuf isin kakate. والشفع، qindiin kakadhe. والوتر، qariin kakadhe. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa waa hedduu qindi qindi godhee uume. Ilma namaa kanaa dhiiraa fi dubartii godhee uume. Re'ee irraayis akkasumatti korbee isaa fi reetti, dibichaa fi waatiyyoo, gaala hormaadhaa fi gaala dhaltuu, akkasuma Rabbiin keenya gaa bineensa adda addaa irraa akkasitti uume. Rabbiin akkasuma waan biraa dachii fi samii qinditti uume. Barraa fi bahar, bakka gartee lafa dirree namni irra jiraatu tanaa fi baharaas akkasumatti البر والبحر. Dukkanaa fi ifa Rabbiin godhee uume. Bahaa fi dhiha qindii godhee uume. Kaabaa fi kibba qindii godhee uume Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Ija lamaan, gurra lamaan, miila lamaan namni deemuun kana. Harka lamaan, miila lamaan, waa gari Rabbiin subhaanahu wa ta'aala lama lamaan qindi qindiin godhee uume. Rabbiin keenya kana: ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala dubbate. Akkasi gaa Rabbiin ji'aa fi aduu akkasumatti uume Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Ji'aa fi aduus qindi qindii godhee, kaan halkan baha, kaan guyyaa baha. Rabbiin keenya jabaadha. Guyyaa fi halkan akkasi uume Rabbiin waa hedduu. Rabbiin waan qindii ta'e tana hundaan tana maraan kakatee jechuudha. Rabbiin tanaas uume. والوتر، qariin waan takka takkaan deemu gaa. Waanuma takka takkaan deemu hisaaba tahee, waanuma jiru kana hundaa'u waan takka takkaan deemu kana. Namni gariin والشفع uumaa ilma namaa kanaa qindi qindii godhee Rabbiin uume. من كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون jee. والوتر، qariin kuni Allahaa jedhaniitu Rabbiin ifiin kakatiyanii warri dubbatus ni jira. Watriin kun ammoo watri jechuun irraa asitti jedhan ummata hedduu dubbatee, watrii waanuma qarii ta'e hunda jedhan. Wahuma qarii ta'e hundaahu, waan qindiin tahin sanii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kakate jedhan. والليل، halkaniin kakadhe. إذا يسر، hoggaa deeme. يسر jechuun أي إذا ذهب. Akka Ibnu Abbaas jeetti halkan kun dhufee dabra, dhufee dabra, dhufee deema, dhufee deema. Kanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dubbatee keeysaa waan namni keessatti rahaa godhuuf. Tayyib. Wallayli halkaniin kakadhe idaa yasri hoggaa deeme hal fi dhaalika sama waaniin kakadheen tana keeysatti fajrii fi guyyoowwan kurnanii fi qindii fi qarii fi halkan kana keeysatti qasamuun kakuun jirti lidhii hijrin nama aqlii qabuuf kanaan kakatuun ni jirti hin jirtu jechu. Nuti rabbuma qofaan kakanna waan biraatiin kakachuu hin qabnu. Tayyib. Wanni tun hundinuu gaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa uume. Hijri jechuun caaqila nama caaqila hijri jedhaniin aqli isaa tanaatu hamtuu irraa isa dhoorga. Hijri jechuun fi lugatti almanc. Waan takka waan dhoorkan tokko gartee amma hajri manziliin jedhan kun amma hidhaa manaa jechuun. Aqli ilma namaa tanaatu ilma namaa kana badiirraa hidha. Tanaaf akkana jedhaniin jedhan. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Tayyib. Hal fi dhaalika satana keeysatti ni jira qasamun kakuun lidhii hijrin nama aqlii qabuuf nama sammuu qabuuf waaniin kakadheen tana kakatu ni jirti hin jirtu. Takkaahuu wanni gartee irratti an kakadhe tun waan guddoodha jechuudha. Akka Rabbiin wa innahu laqasamun law ta'lamuuna caziim. Akka Rabbiin jeetti subhaanahu wa ta'aala. Tayyib. Duuba Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala ilma namaa kana aqliin caalchise waa hundarra aqliidhaan caalchisee waan isa miidhaatii fi waan bu'aa isaaf qaba waan isa fayyadaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala godhee akka inni if fayyadu isa godhe. Tayyib. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'aad. Alam tara sayaa Muhammad atin agarree kayfa fa'ala akka Rabbiin dalage. Kayfa fa'ala akka dalage rabbuka Rabbiin kee yaa Muhammad bi'aad orma caaditti gosa caad jedhamtu san waan Rabbiin itti dalage warra qaalii isaa didan waan Rabbiin itti dalage gartee yaa Muhammad jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Rabbiin keenya wanni gartee oduu tana hundaahu nuu himuuf oduu amma tammaan dura halaake kana hundaahu akka nuti gartee irraa gosa ummata Rabbiin halaake kana hundarraa gorsa fudhannuufi. Rabbiin keenya caad tana umrii kannee fi humna kannee fi dheerina kanneef jedhan. Duuba dachii keessatti akka malee boonanii badii dalagan jedhan. Dhaadatan inumaa Rabbi dhaadatan. Rabbiin akkana jedha fa'ammaa caadun fastakbaruu fil ardi. Caad ammoo dachii keessa boontee mataa ol fudhatte je bighayri alhaqqi haqaan maletti. Waqaaluu man ashaddu minnaa quwwa mee eenyumaa nurra jabaadha jedhanii dhaadatan. Duuba Rabbiin akkana jedhee deebise. Awalam yaraw anna Allaha alladhii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa wa kaanuu bi'aayaatinaa yajhaduuna jedhe. Sa Rabbi hin harkanii je Rabbi isaan uumeetu isaanirra jabaadha. Rabbi isaan uumee isaanirra jabaa ka isaan argamsiise. Isaan kun mee maal argamsiisan jee Rabbiin. Duuba akkas Rabbiin qilleensatti ergee qilleensaan isaan kana fixe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Ummanni Caad jedhamu kuni waadii Hadramawta keessa qubatan. Biyya Yamanii tanarraa Hadramawta bakka jedhamtu jira. Isiin mukallaarraa asin eegaltee ilaa Cumaani dhaabbatti. Mantiqaa Shixirii, Waadii Camdii, Tariimii, Shibaamii, Sayi'uunii, Waadii Sanaa, Algheedaa, Thamuud. Mantiqaan tun hundi ilaa hanga Cumaan geessutti mantiqaan Maharaas ni jedhamti. Moggaa gadii suniini mantiqaa tanaa jira. Duuba laga tokko jira hoggaa mukallaarraa garagaltee laga gaarri gamaa gamanaan sami dhaabbatu. Lagni kuni gadi fagoodha, raaree keessaa qaba. Gamanaanis bitaa mirgaan gaara dhedheeraa jira. Gaarri kun dhagaa gurguddaadha qaba. Dhagaa dhedheeraa gurguddaa haa xiqqoo malee dheerinni isaa waan akka malee dheeraadha. Duuba isaan gaara kana qoranii namni ummanni Iram suni ummanni Caad kun jechuudha. Umrii dheeratanii namni waggaa mana jaarrate, mana kana jaarratee manni kun osuma keessa galuu manni kun irra jigee haaree jaarrate, irra jigee haaree jaarrate, irra jiga jaarrate. Duuba akkasitti gaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa ummata kana jajjabina addaa godheefi naannoo san keessatti jiraachaa turan jedhan. Lafee isaanii gaaf tokko sharikaan bitroora lafa keessaa qottu baasanii lafee miila isaanii tan hoomee miilaarraa ilaa jilba geessu ol dhaabanii nu garsiisanii gaaf tokko nuti suuraa irra gallee zaahiraan hin agarre nama keenya dheeraa ammaa kana ni geessi. Nama keenya dheeraa amma jiru kana ni geessi. Mogolee isaarraa ilaa jilba isaatti jechuudha. Dhedheerina guddina orma sunii. Tayyib. Duuba orma kana gaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaan halaakee jabeenya isaanii kanaa wajjin. Rabbiin dubbatee laga isaaniillee dubbate Qur'aana keessatti wadhkur akhaa caadin idh anzara qawmahu bil ahqaafi. Layni sun amma ilaa ahqaaf jaama. Ilaa ammattillee ahqaaf jaama. Waadil ahqaaf janiini namni Yamanii keessa dhaqanii beeka. Ummanni Caad kun achi qubatuu turan. Achi qubatan jechuudha. Laga san keessa qubatan. كيف فعل ربك ربين كي أكدلق بعاد أرمى عادتي إرما إسين سنو إرم كتاتي إرمتن مكا إسيتي مكا gosa suniiti. Akkamma Oromoon jaan kanatti. Jarri tokko gaaf tokko isaanummaan kunuu Iram jechuma tanaa'u Oromoo jechuudha jee tokko gaaf tokko dubbate. Laakiin haqiiqaa gaa taariikhni gartee hundinuu bakkatti galuu qabaa. Sanadaan yoo gale malee akkanuma namni gartee waan takka beekumsaa malee jechuun nama dhibdi. Tayyib. Irama jechuun gosti Caad sunuu Iram ka taate maqaa gosa Caad suniitiin Iram jedhan. Caad tuni lama ammaas Caadiin tuni ta dura Rabbiin halaakee fi ta boodara dhuftee jira jedhan. Rabbiin أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى ربي سبحانه وتعالى سورة نجمي خيست دبته. سورة ربي نجمي خيست وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى جي. عاد درات تسوني تنا يجر. أتشبوه تبرا تجرا تجرا ما استبرا. طيب. كيف فعل ربك بعاد إرم إسين سنو إرم كتاتي قص إرم جامت تتاتي ذات العماد صاحب أتبالي لا ختاتي شرا غرغدا خنا dhaabbatanii sharaa kana keessatti utubaa gurguddaa dhaabanii utubaa kanaan utubanii akkasitti san keessa galan jedhan. Tanaaf cimaad jedhaniin jedhan. Cimaad jechuun utubaa jechuudha. Ummanni ulamaa'ii garii Iram sunuu saahiba dhedheerinaa kataate akka utubaatti jedhanillee saahiba dhedheerinaa kataate akka utubaatti. Isin sun gartee ummata gurguddoo jajjaboo Rabbiin dheerinaa fi humnaa fi umriillee kanneefi jedhan. Tayyib. إرم ذات العماد التي إرم سنو لم يخلقهن أمم مثلها فكين كثيرا في البلاد بيخيسة تكسين ما هو إن أمم يجان. ربي سبحانه وتعالى قال وان فد أوما ديرنا خيستي في همنا خيستي ربي سبحانه وتعالى إسان كان أومي هم قوسا هندر دادتني من أشد منا قوة أكجان سنتيجل التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود سأما سات نجر يا محمد ولرت قرتي. Caxfiidha. Alam taraw saatin agarre jechuu ammas. Ilaa Thamuuda gara Samuud. Qawmii Thamuud. Thamuudun gartee orma tokko qawmii Saalixi isaan akaakoo isaaniitu Thamuud jaama ja'an. Takkaahuu maqaa nama bakka bishaanii qubateen Thamuud ja'an jan bishaaniin Thamad ja'a arabni Thamadani jedhaniin gartee eela xixiqqaa keessaa toohan kanaan Thamadani jedhaniin arabni ammas. Tanaaf maquma gartee eela saniitiin akaakoo isaanii yaaman ja'an. Thamuud ibn Caabir ibn Iram ibn Saam ibn Nuux ja'an. Tayyib. Isaan kun gartee madaa'in Saalix jedhaniitii karaa naannoo Tabuuk kana wasana Ordon kana naannoo kana bakki isaan turan duran. Tayyib. Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam osoo karaa Tabuuk yaa'anii ganda kana hin seeninaa yoo boohoo taata yoo boohaa seentan malee wanni isaan halaake kun isin halaakuun sodaadha takkaa'u nu tuquun sodaadha jee nabiyyiin keenya. Fuula huccuu fuulan maratee fiiginsarra kaayee akkasitti fiiganiituma akkasitti laga san dabran jedhan bakka sun madaa'in Saalix jedhaniini bakka Rabbiin ummata Saalix itti fixe kana. Tayyib. Wathamuuda isaan mallee hin agarree waan Rabbiin kee dalage Thamuuditti alladhiina isaanowwan jaabu sakhra kadhagaa qoran bilwaad laga keeysatti. Laga naannoo jiraatan san keessatti isaanis umrii dhedheertuu Rabbiin kenneef. Umrii dhedheertuu kenneefi Rabbiin humna jajjabduu kenneefi jara kanaafis dhagaa gurguddaa akka gaaraa kana qoranii keeysatti mana tolfatan, keeysa galan, qabbanaa fi rooba keessa dheeysan, keeysa jiraatan, jabeenya isaaniirraa humna isaaniitiin dhagaa qoranii jechuudha. Jara kana hunda Rabbiin halaake. Qaalii Rabbii waan didaniif. Rabbiin wanni tana hunda gartee Rabbiin himuuf ummata Makkaatiif. Isiin duraan tun akkuma Makka buute jennetti Makka buute isiin tun. Qawmiin Makkaa tun akka gorsa fudhattuuf. Qawmiin ummanni Qurayshii kana biyyii keenya kijibsiisan ka Qur'aana Rabbii kana itti amanuu didan akka gartee gorsa adda addaa oduulee qissaa adda addaa tana dhagahanii akka mataan isaanii laafee gama Rabbii as deebi'aniif Rabbiin tana hunda irratti qara'ee jechuudha. Duuba ummanni sun Rabbiin akka dubbatetti ummanni Thamuud sun watanhituuna min aljibaali buyuutan aaminiin akkana jedhe. Watanhituuna isin ni qorattan min aljibaali gaaroowwan irraa buyuutan manneen aaminiina haala nagaya keessa bahoo taatanii nagayaan keessa jiraachuu haala taatanii jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aala. طيب ربين سورة برا خيت الذين فنقبوا في البلاد هل من محيص ربين دبته قرني كملت يجر من جارة وثمود قومي ثمود الذين يسانوا جابوا الصخرة جابوا خقرا الصخرة دقالي قرقودا بالواد لقى خيست دقالي قرقودا قراني من تلفتني خيسة قلن سنفار ربين هلاك. وفرعون أما اللي ربي سبحانه وتعالى فرعون اللي هلاك خورانا قرقودا قبو خنهم نغرغدا قبو إسانيس ربي سبحانه وتعالى نهلاك وان أن ربي خيسني أنا ربكم الأعلى ما علمت لكم من إله غيري وان جئف أن ربي برا إسني بيخو أنا ملي جئ وان دادته فرعون ربين بشان تغرقه إسا غرته هلاك. وفرعون فرعون ذي الأوتاد صاحب قدوا ختيجان قدوا ونجانينيف خيمة تكاهو شرا غرغدا خانا utubaalee keessa dhadhaabanii haadaan addaan harkisanii gadhawa lafa gadhadhawanii harkisanii jabeeysanii hidhatanii keessa galan jedhan. Tanaaf dhil awtaad jedhaniin jedhan. Saahiba gadhawaa muka oguu qoranii oguu waa loon faa lafatti hidhan muka kana lafatti xarafa isaa kana qoranii. Maxraqaa faadhaan takkaa'uu madooshaan gadhaawanii, takkaa'uu dhagaan, takkaa'uu waan ulfaataatiin hogguu lafa gadhaawanii gajjabeessanii lafa keessa kuchisanii waa tokko hambisanii loon faa itti hidhan, gaala faa, re'ee faa itti hidhan, waan naannoo kanaa akka dheedduuf takkaa'uu mana keessatti itti hidhan gadhaawa jedhaniin, waan lafa gadhaawan lafa gattuman. Takkaa'uu isa kanaatu nama gartee qaalii isaa dide ciibsee harka isaa addaan dhifee miila isaa addaan dhifee mismaaraan mukarratti dhadhawa jedhan. Tanaafillee akkana jedhaniin jedhe isaa akkasin nama qixaaxa. Tayyib. Duuba Rabbiin isallee akkasitti halaake egaa baharatti. Rabbiin waminhum man aghraqnaa ummata ammaan duraarraa ka bishaaniin isaan finnee jira jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Rabbiin isaan garraqee bishaaniin isaan fixa egaa qissaan isaanii beekamtu ta Muusaadhaa wajjin bahara seenee inni gartee Muusaa fi uummanni isaa ba'anii inni oguu isaa fi waraanni isaa keessa seenee achuma Rabbiin gartee garraqee isaan fixe. Tana hunda yaadadhaa jiin yaa Muhammad jechu. Alladhiina uummanni Fir'aawnaa kunuu isaanowwan xagaw warra gartee wasanaa bahe takkaahu warra daangaa dabre fil bilaad biyya keessatti. Biyya keessatti qaalii Rabbii didanii waan Rabbiin itti ajaje didanii jarri kun hundinuu daangaa Rabbiin kaayeef dabran. Alladhiinaan takkaa'u Fir'aawnaa fi Thamuudaa fi Iramit deebi'a takkaa'u Caadi deebi'a. Alladhiinaan isma usuuli kun arraan tana ishaaraan tun akeekaan tuni qawmii Caadii fi qawmii Thamuudii fi ammallee Fir'aawnatti illee deebiti. Jarri nama sii hime kun sadeenuu isaanowwan xagaw daangaa dabran. Fil bilaad biyya keessatti daangaa Rabbiin kaayeef ajaja Rabbiin kanneef didanii Rabbiin isaan halaakee jechuudha. Fa'aktharuu duuba jarri kun gartee ni heddommeessan. Fiihaa biyya keessatti fiihaan damiirri bilaadi deebi'a. Biyya keessatti alfasaad badii adda addaa heddommeessan jechuudha. Badii adda addaa heddommeessanii jechuudha. طيب فصب عليهم دوب ربين إسان الرت إرجع تكاهو إسان الرت بوسه عليهم إسان الرت ربك ربين كي صوت عذاب حلنقا عذابا تكاهو كتاتا صوت يجون قرتي وان نمان تمني سبيلته لاستغته وانفدي وان نمني نمان تمو سنين صوت يعني qaccee namaan garafan. طيب صوت عذاب qixaaxa gartee jajjabaa ta'e Rabbiin subhaanahu wa ta'aala isaanirra dhangalaase, isaanirra buuse, isaanirra darbe. Fasabba alayhim Rabbiin isaanirra darbe. Fasabba alayhim isaanirra darbe rabbuka Rabbiin kee isaanirra buuse gaa samiirra badii isaaniitiif sawta cadaab halangaa jahannam jechuun Rabbiin isaan kana fuudhee badii isaaniitiif isaan hundaahu qixaaxa isaan haqa godhataniin ka isaanii maluun Rabbiin isaan kana hundaahu isaan fixa jechuudha duniyaatti. Akhiratti illee Rabbiin akkasitti isaan kana dhukkee irraa kaasu ta'a jechuudha. Tayyib. Wanni har'a sawti asitti dubbateef namni addunyaa tanarratti hoggaa badii adda addaa dalagee namni gartee duniyaa tana keessatti halangaa takaa'u waan wayin garafan tanaan waa garafanii tumanii akka gaaritti tumanii nama kana gartee adaban. Tanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'aala ummata kana hundaa'u badii isaaniitiif asitti akkanatti isaan halaakee jechuudha. Inna rabbaka rabbiin kee yaa Muhammad labilmirsaad isaan eeggataadha Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Labilmirsaad Rabbiin kee eeggataadha isaan. Aslan tarassada jechuun nama waan takkaaf qophaa'ee mogga galee dhokatee waan takka hogguu isa bira geesse haleeluudhaaf dhokatee taa'u waan tanatti qophaa'ee taa'u tarassada jedhaniin. Kurfooytee waan takka eeggachuu qophooytee. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaa kana hundaa'uu ka mu'minaatii fi ka kaafiraatiis waan isaan dalagan hundaa'uu Rabbiin barreeyseeti malaayikaadhaan harkaa qaba. Qopheeysaa jeeni. Rabbiin eegaadha jechuudha. Asitti gartee waa hundaa'u eegaadha jechuudha. Nama hundaa'u ka khayrii dalagees, ka sharrii dalagees isaan hundaa'u Rabbiin kee eegaadha. Takkaa'uu isaaniif qophaawaadha. Waa hundaa'u mijjeeyfatee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Fa'amma insaanu, ammoo ilmi namaa kun jee Rabbiin, idhaa mabtalaahu, hoggaa isa kana laale, rabbuhu, Rabbiin isaa isa mokkore. Ibtilaa'a jechuun Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dandeeytii isaatiin ilma namaa kana waa hedduutti fida. Waa hedduu hoggaa itti fide, kaan qabeenya itti gallakkiseeti qabeenyaan isa laala. Qabeenya kana karaa keeysii kheyrii keessatti kannatamoo karaa sharrii keessatti kannataa? Humna kanneefiin laala, nama miidhamoo nama miidhuu? Addunyaa dhoorgatee laala, iimaanarra ni jabaatamoo iimaana irratti gartee hin jabaatu, obsa dhabeeti karan taane kutaa? Rabbiin keenya waa hundaan nama laala. Fa'amma insaanu, ammoo ilmi namaa kun jee Rabbiin, idhaa mabtalaahu, Rabbiin isaa hoggaa isa laale, rabbuhu, Rabbiin isaa, fa'akramahu, hoggaa isa kabaje takkaa'u isa guddise, wana'amahu, nicmaa kanneefi isa qananiise, fayaquulu, ni ja'a, rabbii akraman, rabbii kiyyaan na guddise ja'a. Takkaa'u fa'amma insaanu, ammoo ilmi namaa kun, idhaa mabtalaahu rabbu, Rabbiin isaa hogguu isa qananiise, fa'akramahu, hoggaa isa guddise, wana'amahu, nicmaa isaaf kannee akka nicmaa horatu isa taasise, fayaquulu rabbii akraman, rabbii kiyyaan na guddise, akkana naa godhe ja'aa je. Wa ammaa idaa mabtalaahu, ammaa hoggaa Rabbiin isa laale maas akkasumatti takkaa'u, faqadara calayhi, isarra rakkise, rizqahu, rizqii isaa hoggaa isarra rakkise, dhiphise, nicmaan isaa tun gartee duraa xiqqaatte, takkaa'uu gartee waanuma nyaatu malee waan silaa itti qanani'ee itti bashannanu dhabe, faqadara calayhi, isarra rakkise, rizqahu, rizqii isaa, fayaquulu, ni ja'a, rabbii ahaanan, rabbii kiyyaan na xiqqeeyse ja'a je. طيب، Rabbiin keenya waa hedduu nama laala jenne, akkuma gartee Rabbiin ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Rabbiin kana hundaa wanni fiduuf ilma namaa kana laaluuf. بل قال الله عز وجل: ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء. Rabbiin osoo bal'ise kannaa isaa tana uumaa isaatiif, osoo bal'ise nama hundaahu wama inni fadhu godheefi, لبغوا، silaa isaan kun badii dalagan je, في الأرض، dachii keessatti daangaa dabranii waan Rabbiin dalagaa jee lakkisanii badii adda addaa hojjetanii walirra bobbahan, obsan qaban, nicmaa qananii tanaa hin beekan, nicmaa obbolummaa hin beekan, Rabbiin kun nagayaaf nu kannee hin beekan. Tanaaf Rabbiin ولكن ammoo je, ينزل بقدر ما يشاء، hamma wahiitiin Rabbiin buusa. Abaluu kana yoom makiinaa itti kanne namaafillee rahmata godha, badiillee hin dalagu, halaalsaa carraaqqatee dalagataa jee itti kanna. Tokko immoo osoo umrii isaa dalage, halkanii guyyaa walit dalage, nyaataa fi dhugaatii isaa biran kuttu. Asiin seentu asiin baati. Asiin dhuftu asiin kutti. Maaliif Rabbiin akkana godhe? Namni kun yoo inumaa asii ol addunyaa argate takkaa ibaaduma Rabbii sanuu dagata. Osoo addunyaa jala deemu Rabbumaa hin yaadatu, lubbuu isaatis hin yaadatu. Takkaahuu namarratti hin boona. Takkaahuu uummatuma islaamaa irratti hin duula. Takkaahuu uummata kaafiraatiin gargaara. Takkaa dhaadannuma isaatiifuu namni ollaa isaa hin jiraatu. Akkasaa beekaa Rabbiin bofa miila dhoorke jedhan. Tanaaf Rabbiin kafadhe itti kannee kafadhe dhoorgate. Ammoo addunyaan tun osoo khayrii qabaattee nabiyyi keenya alayhi salaatu wassalaam akka fedhan nabiyyiin keenya Rabbiin kennaaf. Osoo harka dee'uu je nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam guyyaa tokkoo fi lama narra hin dabartu je. Yoon waanin deeyniin irra jirtuuf kaa'e malee, liqaa idaa namaa tanarra jirtuuf yoo ol kaa'e malee, bitaa fi mirgaa fi fuulduraa fi duubatti illee kan nadheetiin fixaa je nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Tanaaf gartee namni Rabbiin waa kanneefis galalaalu qaba, ka Rabbiin waa dhoorgatees obsu qaba jechuudha. Rabbiin gartee imtixaana nama godha. Fatanaadha. طيب، فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه قاي سلاله ربي نساء إسا مكوريتو فقدر عليه إسارة دبسه رزقه خنا إسا ربين ركسه ومن جرت خن ربين فيقول نجا ربي أهانا ربين خيانة كيسه إجا ربي خيانة كان لافا أكان كانت ونقول إجا. لكن ilmi namaa kun gartee akkana tahuu hin qabu. Akkana tahuu hin qabu jechuudha. Haruma hundattuu Rabbii isaa shakkaruu qaba. Rabbii isaa galatoonfatee xiqqoo qabus guddifatee alhamdulillah jedhee tanarratti shukrii galchuu qaba jechuudha. Yoo kanan tahin ammoo Rabbiin keenya taanuu irraa fudhata jechuudha. Taanuu irraa fudhata jechuudha. درسين تيني تارا إن شاء الله أسرد دابتي. ربي سبحانه وتعالى وروان دقه خنتي فيدمنها قدو ورتنا انقرفمي خرا خيري رت دوامي جراتي الدنيا آخرة ملكها ور ربنها قدو ورقرتي قرآن خنا قللالي هيكا في لفظ إساء والإنبرتي قرآن خرقابه فرانها قدو. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا أستاذ. الله خيرا. بارك الله فيك. بارك الله فيك. أيوة. أيوة رجع فيك أبداني. مفتاح الدين. نعم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ربنا قاولتنا ديبس يا شيخ. حياكم الله، ربنا قاولنا فيده. آمين إن شاء الله. والفجرين كني إف مقوتهم وفجر ما فجريت. لا إف مقوت اللي جاني واحد فسرنا مني علماء خرا فسرنا مني مفسرتو ذاتي. لكن ولو ما قالت هي كان قالوا إف ما صبحتي إف صبحي قولي قال. أيوة جزاكم الله. والشفع والوتريني يربته هي كان الرجال انتهوا حديثتي غرغرمني إن الله وتر يحب الوتر. نتاع سني سمار كون قبل إن الله وتر يحب الوتر جي نتاع أكستي سنجير كون قبو. جزاكم الله. بارك الله. نزيف حسين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه جتشون سني رنا كامل. يا ركب جيتشو. لا شوف بلان أما بيتني ابتلاء يجون قرتي ربين كنيا امتحان يجون. الابتلاء هو الامتحان والاختبار جان. ربنا ستي قرتي قسلمة دبته قبروتن إسارة. Gabroottan isaarraa nama hoggaa khayrii argatee Rabbi shakkaruu jira. Hoggaa ammoo waan barbaadu san hin argatini Rabbiin gaa xikma isaatiin dhoorgate Rabbi na xiqqeesse je'ee Rabbi waakkatuu jira sun kaafiraa jedhan. Tayyib. Insaanuun duraa kuni mu'minallee jedhanii insaanuun boodaa kun kaafirallee jedhanii waa hedduu dubbatan. Ammoo hiikaan isaa idaa mabtalaahu rabbuhu jechuun Rabbiin isaa hoggaa isa mokkore takchuun ibaa takkaa'uu isa imtixaana isa godhe ikhtibaara isa godhe jechuudha duniyaatti gaa nicmaatti kanne wallahu a'lam. عليكم السلام. بارك الله عبد الواحد. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن ربك لبالمرصاد جمال ربي نيكتا يعني تفسير. إن ربك ربك يا محمد لبالمرصاد دلقا قبروتني إيقاد دلقا قبروتني إيقاد وان إسان دلقا تقو في قدو إسيدا خرا قرتي خرا ملايكاتين إيقاد warra barreessuu fi warra dalagaa isaanii kana irratti tiisuu fi waa hundaanuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala itti godhee eegaadha akka guyyaa boruu liyujaazii ahlal khayri bil khayri wa yujaazii ahla sharri bil sharr akka guyyaa boruu nama warra toltuu dalaga toltuudhaan jannataan galata galchee fi kaa badii dalagee badii isaatiin galata galchuuf Rabbi subhaanahu wa ta'ala waa inni akka godhateen. Labil mirsaad jechuun ay muraaqibun a'maala cibaadihi jechuudha jedhama. أحمد محمد. أحمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نادي بإجرة قرأ تمام. ديها معكم بسنا. فؤاد تمام. فؤاد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ هل في ذلك قسم الذي حجر جتوزناك؟ هل في ذلك خامد بني خنا خيستي قسم خخون نيرتي خخچون نجراي چوان مدبرسن خنان لذي حجر نما غرتي عقلي قبوف. طيب خخچون انجرو كنت هيكاتك خنا وان ربي خختي خنا نمني خخت نمني رب مقفان خختا تكاهو. هل في ذلك قسم الذي حجر يجون استفهام نخوني استفهام إنكاري مثل استفهام تقريري داجان والربين إرتي خختتنا سبتشي سودافي رقاسي سودافي جان أكمته هنا جنان واني ربين إرخ خختخوني رقادا إسيدان خختشون وهم رقاتي jabeenya sirraa Rabbiin isin kakatee nama aqlii qabu biratti waan guddoodhaa wanni tuni waan akkaan beekamuu qabdu jechuudha jedhan. Istifhaamni kuni inkaarii miti taqriiriidha jedhan ogaa. أي ما أقسم الله به سبحانه وفخمه في هذا إلا لأمر عظيم ومجبد ربين خختين jechuudha jedhan ogaa. أيوة جزاكم الله خيرا. جزاكم الله خيرا أستاذ ربي سن الرجالة بارك الله فيكم إن شاء الله. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. أيوه. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. اللي بيدابا.